gabrummaa hiddaan buqqisna dadhabnu ilmaan itti guddisnaan kudhaama goototaati abba jennee kaana ijaarsa manneen barnootaa tajaajila nyaata barataa teeknoolojii laaboraatorii barnoonni hundaaf akka ta'utti kuni hundi dhaloota addunyaan qopheessuuf dinagdeen cimuuf sirna cimaa ijaaruuf manni barnootaaf teknoolojiidhaan hin qophoofne abbaa dinagdee ta'uu hin danda'u. Ummanni barnootaaf teknoolojiidhaan hin qophoofne sirna cimaa ijaarrachuu hin danda'u. Uumamaan uumaa kadhanna lafa galataa lafa tokkummaa lafa wal argaa kan barakaa irreechi handhuuratti deebi'e kan biyyaas ta'e aaga. Naga. Lafti daarte ilaalama haaraan sammuu yaaduun harka hojjetuun addunyaa soorte qonnis abbaa argate. Oomisha baay'inaa fi qulqullinaan kan gumbii guutee biyya sooree addunyaaf abdatame qamadii avokaadoo muuza paappaayyaa ruuza. Manni keenya waanta oomishu hunda baay'inaan qulqullinaan ariitiidhaan oomishuu qaba. Olkaa'an olkaatanii fuudhaniin mammaaka abbooti badhaadhina boruu fi qusannaan har'aas bu'uura biyyis kanumatti ba'e. As yoo deebinu haqni maallaqaan haqaaqamte abbootii gadaa arraba qumbii nyaataniin abbaaf galte duudhaa ganamaatti deebi'ame sirnatu kan abbaa gadaati. Namichi dhugaa waan san hin godhin ta'e ni dhaamsa. Yoo godhee jiraate irratti boolli torban kun haqa baasuudhaaf as teessifame. Akkana jechuu akkasitti kakachi. Kana garraan namni tokkollee nuu hin dhoosuu jechuu ni amana. Asiin immoo raajii biraa tumaan heera gadaa kabajamee bosonni abbaa argate ashaaraan dhalootaaf dhalootaan kaa'ame addunyaa ajab jechisiise riikardiitu caccabe seenaatu galmaa'e. Gaaddisatu qeetti deebi'e.
Ummanni keenyas daangaa hanga daangaatti aadaa isaa ganamaa, duudhaa isaa ganamaatti deebi'uudhaan uwwisni bosona naannoo keenyaa waggaadhaa waggaatti guddachaa dhufaa jira. Waggoottan dhufanis 36% hanga ga'uudhaaf xiyyeeffannoon kennamee karoorri qophaa'ee hojjetamaa jira. Ni mammaakan qe'een abbaan bareeddii jedhan magaalonnis 2016 keessaa fuula ifu eegalan qulqullina teeknoolojii fi hawwattummaa misooma kooridariitiin. Uumaan duruu Oromiyaa badhaase abbaa kanaa kan jedhuuntu hin turre malee amma garuu Wancii, Dandii, Soofumar, Laangaanoo meeqaan tamtu misoome? Dhakaan bu'uuraa hafee waadaan gochatti jijjiirame riivaanii malee abdii hin murruun sun dhugaa taate. Piroojektoota 2019 ol waggaa tokkotti uummataaf. Nuturi waan amtu keetu. Kuno kiilomitiri saddeeti bisaan dambii kurooftu odhani addaa ka garaan nam dhukku haloon iyyuu dhunni sun dhugaa ba'an. Waan sun cufeessaa nu baaftee piroojektiin finnatuunin haroo guddaa daamii sana sunuu qabde garaa nu dhukkub lakkisi dhukkubbiin addunyaatu nurra fagaatu. Bu'uuranni kan deeggarsa itti kadhatanii miti kan Oromiyaa deeggaru kan Itoophiyaa deeggaru. Abdii Oromiyaa potenshaala hin tuqamne barana sirnaan itti xiyyeeffatame. Karaa aadaatiin teeknoolojiin baay'inaan qulqullinaan itti jirama. Kan daare daara baasan kan jalaa hanqate kabanii guutanii fi kan dheeboteef ni areeran buusanii gonofan santu seera oromtichaati. Rakkataa tajaajila lammummaatiin 2016 keessa aara galfate manni alakkaa'u. Islaamaaf kiristaan irraa tolobadhee bu'e. Bilchaata kadhadhee ani har'a qixxee har'a dhaladhee. Ollaa kanatu naan jiraachisa. Balbala madaabaraatti sokosokee mukatti cuqqaaleen jiraadhee har'a ga'ee. Qorqoorroo natti ijaaraa jira. Kuloo uffatallee natti bitanii shuruullee natti bitanii. Kan hunda keessa na baasee nafsee xiyyaarraan na ga'ee. Kuni gammachuudha. Kanaan warguun gammachuudha. Nafsee xiyya san guduuffee har'aan ga'ee har'a kinoo kana na agarsiisa ga'a. Kana bal'ina kana na agarsiisa ga'a. Akkanumatti isinitti haballisu. Akkanumatti isinitti haballisu. Ani nan ililchaa'u. Kuni hundi galmaa'ee raajiin kun hundi ta'ee garuu kuni hundi uummata keenyaaf xiqqaadhaa. Kanaa oltu malaa fi kudhaama ilmaan Oromiyaa fuunduraaf hawwani 2017 maal agarra laata? Oromiyaa keessatti wanti hin taane hin jiru. Turizimiidhaan, qonnaan, industiriidhaan, albuudhaan, ijoollee barsiisaa jiru kanaan immoo dijitaalaan raajoo hojjechuu dandeenya.